nagaan waaqayyo isiniif haa ta'uu bakka jirtanitti YouTube-dhaanii, TV-dhaanii, Facebook-dhaan kan hordoftan hundumaa fi nagaan waaqayyo isiniif haa baay'atu. Har'aa mata duree tokko irratti akkan dubbadhuu fi keessa koo waan guutee fi gara carraa miidiyaa kana argadhe ambas gara keessan deebi'ee dhufeera. Har'aa waa'ee seera ba'uun isinitti hima. Seera ba'uu yookiin immoo isa macaafa qulqulluu irraa seera uumamaatti aanee barraa'ee jiru jechuu koo miti. Ba'uudhaa fi seera qabaa ba'uuf qajeelfamatu jira. Namni tokko hin ba'a gaafa jennu seeratanii inni guutuu qabantu jiru yookaan immoo wantoota ta'uu qabantu jiru. Namoonni baay'een jijjiirama fiduudhaa fi yookiin immoo jijjiiramuudhaaf baay'ee hin hawwu garuu jijjiiramni seera qaba. Ba'uun seera qaba. Biyya garbummaadhaa ba'uu fi boo'uu duwwaa utuu hin taane akkaataa itti ba'an beekuu akkaataa itti keessaa ba'an beekuutu barbaachisaadha. Kanaaf har'aa waaqayyoo waan inni nutti himu keessaati in ilaalla. Wanti nu mudate kuni haalli nuyi keessa jirru kuni yeroo nuyi keessa jirru kuni waa'ee dhukkuba haasa'uuf miti amma kana nas ba'e. Garuu ba'uudhaa fi qajeelfama beekuu qabna. Yookaan immoo akkasittiin isinitti hima. Jijjiirama namni kamiyyuu jijjiirama barbaada. Yookaan immoo jijjiiramuu hin fedha. Jijjiiramuun garuu gatii nama kaffalchiisa. Jijjiiramni gatii nama baasisa. Yeroo jijjiiramni gatii nama baasisu akkasumatti hin tolatti hin dhufu. Yeroo tokko macaafa qulqulluu kana gaafa dubbistan hin argattu dursan isa kana isinitti hima. Gooftaan Yesuus gara biyya lafaa kanaa dhufe akkas jedhe. Gaafa gara waaqatti ol ba'uuf ka'u hojii hundumaa fixee akkasittiin jedhe duuka buutotaan. Gara abbaan deemaa jedhe. Abbaa bira dhaqeetanii jedhe. Hafuura isin jajjabeessu hafuura isiniif ergaa jedhe. Humnan isiniif ergaa jedhe raajii itti dubbate. Utuu hin ergin dura itti dubbate. Akkasittiin jedheen gaafa deemuuf ka'u. Isinii amma humna fudhattanitti Yerusaalemiin bahinaa jedheen. Jarri ergaa raajii kana dhagaaniiru. Amma humna argattanitti Yerusaalemiin bahinaa jedhe. Gaafa humni kun isinirra dhufu jedheen ilaala sirriitti na dhagaa waan hin jedhu kan. Gaafa humni kun isinirratti dhufu isinii jedheen Samaariyaa kaatanii Galiilaa kaatanii maaloo kaatanii jedheetu diddiriirsee amma dhuma biyya lafaatti amma daarii biyya lafaatti deemtanii dhugaa baatuu jedhe. Deemtanii hojjettuu jedhe. Gaafa maal ta'u? Gaafa humni isinirra dhufu jedhe. Na dhagaaga. Lafa amma jirru keessaa ba'uudhaaf, rakkina keessaa ba'uudhaaf, yaaddoo keessaa ba'uudhaaf, lola seexanaa keessaa ba'uudhaaf seerrottan ba'umsaa beekuutu nurra jiraata. Yookaan immoo seera ba'uu beekuutu nurra jiraata. Seenaamaaf yoo fudhattanii macaafni seera ba'uu muddamaan kan guutedha. Dinqiidhaan kan guutedha. Humna waaqayyoon kan guutedha. Darbees immoo humna isa cunqursaa humna isa kan fariyooniin kan guutedha. Sababiin isaa sabni Israa'eli dinqii waaqayyoo fi rakkina fariyoon gidduutti ukkaamamanii jiraatan. Waaqayyo yeroo inni dinqii hojjetus yeroo fariyoon isaan dhiphisus akka inni seera ba'uu ta'e hin barre. Nus har'a waa'ee seera ba'uu kana yeroon isinitti himu yoon kutaa tokko kanaan fixe natti tola. Gaggabaabseen haasa'uu barbaada waan ta'eef. Garuu sirriitti akkana caqafatan hin barbaada. Jijjiiramni yoo nuyi jijjiiramuu baanne humni ni jijjiiruu hin dhufajoo. Seeruma uumamaa keessatti iyyuu mana waaqayyoo keessatti miti yookiin immoo addunyaa waaqayyoo keessatti duwwaa utuu hin taane seerumti uumamaa kun jijjiirama nutti hin fida humnaan yoo barbaachisaa ta'e jechuudha. Isa isinittiin hima saayinsiis miti filoosoofiis miti waanan haasa'u waanan haasa'u waa'ee macaafaati. Gooftaan Yesuus akkasittiin jedhe meeshaa galeen ittiin jedhe isa seera ba'uutti nan deebi'a garuu hojii ergamoota kanan isinii dubbisa waa'ee ba'uun gati nama kaffalchiisu isa jedhuun isinitti hima. Iyyesuus akkasittiin jedhe gaafa deemuuf ka'e isin gaafa humna fudhattani jedhe Yihudaa, Samaariyaa, Galiilaa, eessa amma daarii biyya lafaa hundumaatti dhuga baatuu koo taatu wangeela lallabdu jedhetti waa'ee koo dubbattu jedhetti jarri hojii ergamootaa boqonnaa tokko irratti sagalee kana dhaga'anii boqonnaa lama irratti guyyaa shantamaffaa irratti humni irra dhufe. Amma egaa waa'ee hafuurri qulqulluu irra dhufuu isaa miti kanan haasa'uu barbaade. Hafuurri qulqulluun inni humna ta'e irra dhufe kuni
isanini bakka mijesefi mana toko kesa isan kai jira chisu dufe otun tane sagale raji iyesus irratti dubbati rawochisu dufe afurri waqayyo yorunduma yaja waqayyo bakkangau dufe jijjiramni motolatti dufe serri ba'un sera qaba yokin qajeel fama qaba yokanimmo itiksi qaba akkata itti ba'an qaba toluma naman basu yokanimmo akkazjedeni sinittima amma namun dinu jijjiraman barbaanna waanta efi jijjiramni tolatti dhufu hinjiru gatii nama kaffalchiisa guddinni tolatti dhufu hinjiru gatii nama kaffalchiisa garuu sagalee raajii kana bakkaan ga'uudhaafi ilaala hoji ergamoota boqonnaa lama irratti afurri waaqayyoo inni yesus dubbate hin dhufe gaafa dhufu akkas ta'e hojii jalqaban boqonnaa sadii inni qajeelfamatu jalqabame boqonnaa sadii irratti dinqiin hin jalqabe boqonnaa afur irratti hin jalqabe waldaan kongiree ijaaramaa dhufte sabni baay'een guyya guyyaatti fayyaa dhufe phexros faa ergamoonni warri saduuka warri gaafa guyyaa shantamaffaa afuura hirmaatan hundinuu achuma yerusaalem keessatti hafan ba'uu didan maaddii isaanii tokko ta'e jireenyi isaanii tokko ta'e seera ba'uu guutuu didan seerri ba'uu immoo gatii nama kaffalchiisa. Hin deemtaa hin guddattaan inni jedhu tolatti hin dhufu ergaan raajii raawwachuuf gatii nama kaffalchiisa joo raajiin nama nuyi waaqayyo gooftaan macca akkasiin jedha waaqayyo gooftaan macca akkasii godha innumti jedhamu iyyuu raajii sana bira ga'uudhaafi yookaan immoo inni jedhame sun ta'uudhaafi tolatti hin ta'u gatii nama kaffalchiisa waaqayyo gaafa musee waame museedhaan akkasittiin jedhe ilaalaa museedhaan akkasittiin jedhe saba koo jedhe. Biyya Gibsi biyya Fariyoon dhiittaa garbummaa jalaa baafte dhiittaa garbummaa jalaa qabaaf biyya Fariyoon jalaa baafta jedheen hin baaftaan kun dhatteema mana bantee fuutee baaftaa miti ba'uun seera qaba ce'uun seera qaba manni waaqayyo kun egziyaabeer ilaal matsaaf yemari amlaak nau bemari yemimarraa egziyaabeer nau waaqayyo qajeelfama hordofa qajeelfama beeka qajeelfamaan hojjeta. Kanaafi waan kamiin iyyuu gatii ani rakkadhe futuun taane gatii qajeelfama sana gargaara gatii ani biyya Gibsitti baacii dhoqqee cidii malee dhiituun natti baay'ateef hin ta'amu gatii dhukkubi kun dhufeef nan fayyisuam gatii chaalenjiin kun dhufeef nan baasuam ba'uun qajeelfama barbaada yookiin immoo seera qaba yookaan immoo ulaagaa qaba ba'uun jechuu kooti kanaafi waan ani isinitti himu kuni waaqayyoo museedhaan hin baafta saba koo jedheen. Hin baaftaa saba koo gaafa jedhu dhatteema mana banteetu hin baaftaa miti dhatteema mana bantee ba'uun gatii nama kaffalchiisa ammas isinitti hima yeroon kun an amma gaafan taa'ee yaadu waa isa kamiinatti fakkaata yoo naan jettanii ergamoonni afuura qulqulluudhaan erga guutamanii booddee hin bashannananii waldaan hin baay'atte hin guddatte sabni hin baay'atte waan qaban hundumaa tokkummaadhaan nyaatu dhugan dhugu turanii jedha namni kamiyyuu qodaa koodha birrii koodha jedhu ture. Namni hundinuu tokkummaadhaan jiraata. Faallaa isa Iyyesuus jedhee ta'an jechuudha. Inni Iyyesuus jedhe hin deemtuudha. Isaan garuu hin ta'an wal ga'anii baay'atanii taa'utti ka'an baay'atanii jiraachuutti ka'an guyya guyyaatti lubbuun waan baay'achaa adeemee fi namni hundinuu jireenyi kanumase kana miti. Iyyesuus namni baay'ate Yerusaalem keessa jiraataa miti jechi Iyyesuus dubbatee. Yerusaalemii kaatanii Galiilaa Samaariyaa eessadhe amma daarii lafaatti deemtuudha. Jarri gaafa afatanii mata'anii mijachifatanii gaafa ta'anii boqonnaa ja'a irratti falmiin ka'e boqonnaa torba irratti falmiin ka'e du'a Isxifaanosiin fide duuti Isxifaanosii ilaalaa saba Yerusaalem keessa jiraatu saba waldaa kiristaanaa jedhee baay'atee jiraatu hin diige hin bittimse. Bittinnaa'uun saba sanaa fedha waaqayyoo ture sababiin isaa lolatti kaase waldaa kiristaanaatti lola kaase wangeelli kun akka bal'atu godhe raafami biyyatti dhufu jijjiirama fida malee raafami biyyatti dhufu jeequmsi waraanni afuuraa ka'u hundinuu gara ulfinaatti achi nama baasa malee salphinatti nama hambisa miti waan anaasa'uu barbaadu maal jechuu barbaaddeedha Yisaaqiyoo naan jettanii amma inni dhufe kuni akka nuyi of barru godha. Akka nuyi of barru akka nuyi ofitti deebinu eessa akka dhaabannee jiru akka nuyi of ilaallu nu godha sababiinsa Iyyesuus gaafa du'u diinota fannoo irratti qullaa isaan hambise
dudduuba isaaniitti isaaniin dudduubatti deebise. Duuti iyyesuusiif duuti Isxifaanos tokkodha jo. Iyyesuus gaafa fannoo irratti du'u itti sabantii waaqa abbaname. Iyyesuus gaafa du'u jecha Isxifaanos jedhe. Isxifaanos gaafa dhagaadhaan du'u jechuma isa iyyesuus jedhe fayyadame du'e. Iyyesuus fannoo irratti gaafa lubbuu salaatu maal jedhe? Yaa abbaa waan godhan hin beekanii dhiisiifii jedhe. Ilaala. Namoonni Iyyesuus gaafa fannoo irratti du'u waan mo'ame itti fakkaata. Caaffanni akkas jedha. Bagazzaa battiraachuu, bagazzaa battiraachuu alaqaachuun matta. Warruma uleema mataa isaaniitiin isaanumaan dha'e. Ilaala egaa jijjiiramii tolatti dhufuusa jechuutti isinii deebi'uuf jedheen. Inni kunis jechuudha. Isxifaanosis gaafa du'u ulaaba namaa arge akkas jedhee dubbate gaafa lubbuu salaachuu jedhu sagalee guddaadhaan dubbatee jedha macaafi gaafa dubbatu maal jedha yaa abbaa jedheen ittiin lakkaa'e waan godhan hin beekaniin isuma iyyesuus jedhetu jedhe. Du'a Isxifaanos booddee waldaan kiristiyaanaa achi turte hin diigamte ergamoonni hojjetoonni hin bittinna'ani gaafa bittinna'ani. Ergaa isa iyyesuus dubbatetu raawwate malee waldaa kiristiyaanaatu bade miti. Ammas waldaan kiristiyaanaa gaafa cufamtee manatti deebitu hin badde miti. Sabni akka of ilaalu, namni dhaabatee jiru hundinuu ofa ilaalu, maannam yaqoma bimeessil ilaala matsaaf sinnaagar. Eenyumtiyyuu dhaabatee jira jedhee namni ofa ilaalu jedhe. Amma yeroon kun yeroo itti ofitti deebine. Yeroo itti waaqayyo wajjin intimeesii goonu, yeroo itti waaqayyo wajjin walitti dhufeenyi keenya irra caalaa cimu malee kun seera ba'uudha wanti amma nurra ga'e kun. Ba'uun muddama qaba, ce'uun muddama qaba, darbuun muddama qaba, gatii nama kaffalchiisa. Gatii akkamii? Gatii ikoonoomii nama kaffalchiisuu danda'a. Yeroo ofii fudhachuu danda'a. Amma egaa ba'uun seera qaba erga ta'eeti sabni Israa'eel akkuma saaqullaa waaqayyoo hin baatu gatii jedheef ba'ee adeeme miti. Yookaan immoo gaafuma sagalee dhaga'u ba'e miti. Ba'uun yeroo namatti fudhata. Ce'uun yeroo namatti fudhata. Seera qaba, qajeelfama qaba. Amma namoonni tokko hin bannee maal goona ikoonoomiin keenya hin dhume ani yeroon kun dhufuusaatti baay'ee waaqayyoon galateeffadha. Tokko akkan of ilaalu na godhe. Lammaffaa immoo akkan waaqayyootti abdii horadhu na godhe. Yeroon muddamaa kun akkan waaqayyootti trust godhu, akka waaqayyo irratti of gatu na godhe malee anaani, akkan abdii kutadhu na godhe miti. Abdiin koo isa akka ta'u, iji koo garasa akka ilaalu na godhe anaan, akka dhuunfaa kootitti maal fayyadamte onaan jettan jechuudha. Faayidaa gurguddaa lama qaba. Tokko of hin arge. Lammaffaa immoo isan ilaaluu qabu, isan yeroo itti fudhachuu qabu, qajeelfama seera ba'u eegu akkan qabuun iji koo banameen arge. Kanaaf ba'uun tolatti hin dhufu, ce'uun tolatti hin dhufu, darbuun tolatti hin dhufu. Amma egaa akkamittiin baana isa jedhuuf kutaa isa lammataa keessatti yookiin amma yeroo nagee isin itti himuu nan danda'a. Amma garuu ce'uun gatii nama kaffalchiisa. Iyyesuus gatii kaffalee nu oolche. Iyyesuus dafqa dhiigaan makaa coccobsee nu oolche. Malee tola dhufe akkasumatti fannoo irratti ol ba'e nu hambise miti. Namoonni tokko ergaa raajiidhaan gowwoomfamanii jiraatu. Ergaa raajii akkasumatti hin raawwatu. Gatii nama kaffalchiisa raajiin. Yookaan immoo fakkeenyaaf raajiin amma instant profeesiin jira, bulee kan hojjetu jira, waggoota 20 wayii kan turu jira. Short, long qaba. Dheeraa, gabaabaa, yeroo atattamaatti wanti raawwatan jiru. Ergaa raajii gaafa dhufu akkas jedha. Ani waaqayyo gooftaan saba bal'aaf hin abbaasi godhaa jedhu. Garuu jechi kun waggaa 25 booddee raawwachuu danda'a. Qajeelfama hordofuu qaba. Hin turee ergaa raajiin koo hin turee isa jilba keessaa ba'utu si dhaala naan jedhee ka'etu didee jettee karaa qaxxaamura. Maal jedha beektu macaafi qulqulluun seera ba'uu keessatti akkas jedhee haasa'a. Seera ba'uusa macaafaa jechuu koo miti. Seera ba'uu qajeelfama ba'uu keessatti macaafi maal jedhaa? Garaa keetti maal akkati yaaddu si ilaaluuf jedheen jedha. Balibbii min indemmittaasibi lifattin egziyaabeer bamidira badaa mannaa maggaba jedha. Waan ati yaaddu si ilaaluuf jedheetu waaqayyo lafa onaatti mannaa soore jedha. Akka isaan ittiin jiraatanii miniin maal akka isaan godhan ilaaluuf jedhe
yookiin immoo qajeelfama hordofuu dhiisuu isaanii ilaaluuf jedhee yifattina zand yemalaaqti migib sataachaw ilaala yifattinaachaw zand isaaniin qoree ilaaluuf jedhee nyaata ergamootaa laateef jedha Paawuloos qoruuf jedhee ilaaluuf jedhee malee ittiin jiraatanii miti ba'uun qajeelfama qaba amma gaa fakkeenyaafi ba'uun qajeelfama qaba isa jedhu kanan sirriitti isinii ibsa yookiin immoo jijjiiramni qajeelfama qaba mucaan tokko gaafa dhalatu jechuudha mucaan tokko gaafa dhalatu ji'a jalqabaa inni dhufaa ji'a lama ta'a ji'a sadii ta'a armuma haadhaa'oodha waan tokko rakkoon kan godhatu mucaan gaafa daa'imni gaafa dhalatu ji'a ja'a booddee garuu nyaati isaa hin jijjiirama ji'a ja'a booddee garuu fiizikaaliin isaa hin jijjiirama garuu tolatti akkasumatti callisee jijjiirama miti gatii kaffalchiisee jijjiirama guddinumti daa'imaa manuma keessan jiru kana ilaalaa daa'imni gaafa dhalatu hanga ji'a ja'aatti rakkooma tokko hin qabu hanga ji'a ja'aatti tarii'anna gubuu danda'a waan gochuu danda'a malee rakkooma tokko hin qabu harma haadhaa hodha waan ta'eef ji'a ja'a booddee garuu maaltu dhufa soorata isaatu sadarkaa isaatu jijjiirama sadarkaan soorata isaa yeroo jijjiiramu garaa ciniinuu danda'a isa duwwaa miti waggaa tokko erga fixu waggaa tokko gaafa fixee ilkaan biqishuu jalqaba mini ilkaan gaafa biqishuu tolumatti ba'a miti ilkaan nuyi ittiin kofallu kun tolumatti biqila miti seera qaba qajeelfama qaba daa'imni kun ilkaan baasuudhaaf ilkaan kun ba'uudhaafi hin dhukkuba anna guba ani mucaan koo isaan gafaa gaafani godhadhee gaafa hin dhukkube gaafa ilkaan baasuuf jedhu hin dhukkubu mana jalaa du'uuf jedhaa jedhee boo'e baqa nanaare nan yaadde gaafani warri ollaa nutti mani maal ta'e akkas godha dhanna guba maal godha akkas godha dhanni hin dhukkube amma yeroonitti ilkaan baasudha jedhe yeroonitti gara ga'eessummaatti gara guutuu ta'utti dhufudha. Isinii galeeraa tola akkasumatti hin dhalatee gadi ba'ee ji'a waggaa tokko ilkaan kana biqishaa deema miti ilkaan biqishuudha gatii isa kaffalchiisa amma yeroo sana dhukkubuu danda'a namni amma gaafa mucaan dhanna gubuu gaafa nyaata dhoowwatu gaafa amala isa dhoowwu gaafa boo'u wayyoo baqa mucaan koo na jalaa waa ta'uuf jedha innee yaaddofna jijjiiramni gatii nama kaffalchiisa jijjiiramni tolatti hin dhufu amma yeroo kana gaa nuyi jechuudha. Wanti amma nurra ga'e kuni Yisaaqii nu balleessuu dhufe moo nu jijjiiruu dhufe tu jettanii na gaafattanii nu jijjiiruu dhufe malee nu balleessuu dhufe miti eessa akka jirru nu hubachiisuu dhufe jijjiiramni falmii booddee jijjiiramni jira raafama booddee jijjiiramni jira lola afuuraas lola foonii booddee jijjiiramni jira akka jedhu Paawuloos Peteroos yedarrasabbaachuun makaraa inda muluu dastaa quxaruuti jedha. Rakkoo isin irra ga'e qorumsa isin itti dhufe hundumaa jedhee akka gammachuu guddaatti lakkaa'a jedhe akka gammachuu mudannoo gaariitti lakkaa'adha jedhe sababiin isaa qorumsa dhufe kana isa raafama dhufe kana qorumsa dhufe kana gara advaanteejii dhugaatti gara advaanteejii sirriitti gaddaruun hin danda'amu wanti raafamni dhufe hundinuu nama balleessa miti raafami dhufe mala inuuma raafami dhufe karaa ce'umsaa akka namni barbaadu nama godha ilaalaagaa. Raafamni dhufe kuni ce'uuni gatii nama ceesise gatii nama baasise jedhu kanan fakkeenya tokko isinitti agarsiisa ammas isa booddee akkamittiin baana isa jedhuun isinitti agarsiisa gara gamaatti ceenaa jedhani bidiruu kana yaabbannee gamatti ceena bidiruu yaabbatanii gamatti ce'uun raafama malee hin ta'u bidiruu yaabbatanii gamatti ce'uun wal'aansoo malee hin ta'u amma yeroon kun yeroo itti wal'aansoon kuni ce'umsaaf yeroo itti wal'aansoo keessa galu ce'umsaaf guddinaaf. Ani yeroon kun maalii isaa yoo ta'e na gaafatanii akkan guddachaa jiru naa ibsa akkan afuuraan guddachaa jiru akkan ofitti deebi'ee of ilaalu akkan hojii koo madaalu akkan jireenya koo of sakatta'u na gochaa jira anaan akka dhuunfaa koo keessan beekuu dhiisuu nan danda'a garuu akka seera macaafaa kanatti eenyumtiyyuu qorumsi yeroo isatti dhufu jedhe obsaan dandeeyaa gammadu maal jechuudha kun obsaan dandeeyaa gammadu amma rakkina dhufu baadhu. Halleluyaa asuma dhaabadheen eegaa koobii gooftaan koorra dhaabarra dhaabadhee mana eegaa waaqayyoo koobii rakkinaarra nama naafu koobii ulfinaarra nama baasa ulfinatti achi nama baasa ulfinatti ba'uun garuu tolatti dhufu ammas wanti sababii waaqayyoo hubachuu qabu jedhee kanan yaadu amma yeroo fudhachuun amma oduu biraa dhiisanii kadhachuun
amma fuula waaqayyoo duratti maal jedha beettujoo macaafi qulqulluu gaafa dubbatu isa paawuloos jedhu eenyumtiyyuu dhaabadheen jira yoo ofiin jedha ta'e jedha mannim yeqoma bimaslaw jedha eenyumtiyyuu akka waan dhaabatee jirutti yoo of ilaala yoo ta'e jedha lafa dhaabatu akkaataatti dhaabatu ofa ilaalu jedha inni biyya bulchu of ilaaluu qaba inni waldaa kiristiyaanaa keessa jiru of ilaaluu qaba tajaajiltoonni of ilaaluu qabna ispeeshaalii nuti warri tajaajilluu saba geggeessinu caalaa nuti of ilaaluu qaba nuti of sakatta'uu qaba ofitti deebi'uu qabna jijjiirama barbaan jijjiiramni gatii malee hin jiru guddina barbaan guddinni gatii malee hin jiru kanaaf iyyuu jechuudha amma gaa akkasidha namni tokko fuula waaqayyoo duratti yeroo dhiyaatu waaqayyoo isa jedhe raawwachuudhaaf guyyaa eega garuu guyyaan kun akka inni ariifatu yookaan immoo yaadi waaqayyoo illee akka inni jijjiiramu maal jechuu seetanii mootichi Hisqiyaas du'uuf ka'e du'uu dhukkuba irraa fayyuu hin dandeenyeen qabame du'uuf utuu du'uuf inni ciisee wawwaatu waaqayyoo Isaayyaasin itti erga ilaalaa Isaayyaas dhaqee akkasittiin jedhe yaa mootii jedheen dhukkuba siree itti ol baateerraa hin buutu jedheen hin duutas hin jedha waaqayyo gooftaan machaa dheeraa jette raaje ilaalaa waaqayyo jedhe siree itti ol baate kanarraa hin buutu jedhe hin duuta malee jedhe gaafa inni akkasittiin jedhu oo maaloo maayi gurnes dhaqaatiin loltoota koo naa waama. Ana tu ta'e jechuudha. Ana tu mootii ta'e, ana Hisqiyaasin utuu ta'e arra jechuudha. Akka barumsa kanaaf jedhee tun taane, ana tu ciisee dhukkubsadhe anu ofii kootu du'a eegaan jira. Isaayyaas immoo dhufe hinduuta tu naan jedheeti qabatamaa mattiin isinitti hima Isaayyaasin hin gadhiisan. Sababiin isaa maaliif yoo naan jettanii anu du'a eegaan jira. Du'a keessatti misiraachoo dhaga'uun barbaada malee hin fayyitaan barbaada maleeni anaa du'aa jiru hinduutaa lama naan jedhu barbaadan. Garuu macaafi akkas jedha. Ilaala chaalenjiin itti dhufe kuni silumayyuu dhukkuba keessa jira silumayyuu du'a eeggachaa jira macaafi gaafa dubbatu akkasii dhukkuba irraa fayyuu hin dandeenye qabameedha dhukkubitti dhufe kuni akka inni of ilaalu isa godhe malee raajiin itti dubbatame akka inni of isa ilaalu godhe malee amma meeqan keenyatu raajii akka Hisqiyaasin dhaga'u barbaada amma yeroo kana hin badda hin duuta badaa jirra kun amma raajiidha jechuu dandeessu isin. Badaa jirta jennaan dammaqe jechuudha waaqayyoof hin duutaa siree tolbaate kanarraa hin buutu jedheen gaafuma inni akkasittiin jedhee Isaayyaas achi ba'u Hisqiyaas achi galagale gara keenyan manaatti ol galagale jedha hin boo'e hin kadhate jedhe akkas jedheen of ilaale jedhe hojii isaa bara jiraate hundumaa sakatta'e gaafa of ilaalu guyyaa tokko argate waan waaqayyoon amansiisu guyyaa tokko argate. Yookaan immoo waan yaada waaqayyoo jijjiirsisu guyyaa tokko argate maal waaqayyoo yaada hin jijjiirayi yoonaan jedhu ta'e namni tokko tokko macaafatu jedha namiti waaqayyoo yaada isaa hin jijjiira isan gochuuf kee nan dhiisa jedha isan si balleessuuf kee sin dhiisa jedha waaqayyoo yaada isaa hin jijjiira waaqayyoo garuu lafumaa kee yaada isaa hin jijjiiru akka inni yaada isaa jijjiiru gochuu nan danda'an amma dhukkubi abaarsi dhufe kun waaqayyoo biraadha leewtuu ta'e anatti. Waaqayyoo biraa natti ergame illee utuu ta'eeti ani akka Hisqiyaasin jijjiirsisuu nan danda'a. Maal akkamittiin jijjiirsisa? Hisqiyaas akkas jedhe kan macaafatu jedhama. Hisqiyaas Isaayyaas erga itti himee deebi'e booddee jechuudha. Achi galagalee Isaayyaas duukaan ilaalle maallaan jedhe namichi amma maallaan jedhe kun raajiidha kun raajii maaliidha jedhe duukaan utaalle maallatti xebexeba kun hin jenne achi galagalee hin boo'e immideetilii akka inni gara waaqayyoo ilaalu isa godhe. Ilaalaa gaa jijjiirama barbaada Hisqiyaas fayyuu barbaada Hisqiyaas isuma Isaayyaas itti himi duwwaa dhageetu lafe ishi tolee bakka akkuma waaqayyoo jedhe ta'utu jedheera ta'eeti akkuma namni waaqayyoo raajii irratti dubbate ta'a garuu kadhannaan akka inni yaada waaqayyoo illee jijjiirsisuu danda'u waan amanee fi isa kana bal'inaan kutaa lammaffaa keessatti isin ittiin hima. Garuu jijjiiramni gati nama kaffalchiisa isa jedhuuf hin mata duree kana kaase malee kutaa sattaanutti akkamitti immoo keessaa baana isa jedhu keessatti isinitti hima bal'inaan waa'ee Hisqiyaas hin jechuudha. Amma garuu na dhagaa asirritti nuti jijjiirama barbaanna raajii barbaanna raajii dhageenyeerra raajii kana raawwachiisuudhaafi ofitti deebinee hin beennu kadhannee hin beennu irratti waaqayyoon gaafannee hin beennu nuti
nuti wan wanti hundinu tolatti dufasen wanti hundinu gati male dufasen waqayyo magati raji dubbate fi waqayyo gofta macca akasin jedede ermiyasin isaiyasin gati dubbate rawata miti activityin ko murtesad dedemmaqin si ani waqayyo wetti waqayyo fqabu baye murtesad ba'uni mogati nema kaffalchiza argachun gati nema kaffalchiza gibsi ke sabun gati nema kaffalchiza gibsi ke sabun ba'uda fi sera gutu qamnu tujir ulaga gutu qamnu tujir lubbun kenya walla magiddu tirakatti ipina walla magiddu tese isa waqayyo dinqi ojjetu giddus isa farion nu dipesu giddus tesin ne mumman kenya jireni kenya nuti addunya lama ke sajirajo addunya waqayyo fi addunya sakan setan ar ke sajir biyinu ke sajiru biyila makuni addunya setanat addunya du itifaradamat addunya dipinat addunya dipina kana ke sa ba ungaru gati na makafalchis gari waqayyo jedetti ba ungati na makafalchis amma ga mai nigati kafallan kuni yonan jetten yote e barum sako isattanu yordoftadi debi sainergat barum sa ittanu gafan akata bom sai sinittimu debi sainergat amma garu tolattin jiru baun qajel famni bauda tolattin jiru sera qaba qajel fama qaba qajel fami sagaru tokof tokko ija ofi qalbi ofi dukubo firra halo ofirra kasani gara waqayyo olilalud bak debi sa isattanu ratti nanika wante vechud akamitin ke sabana nanika amma garu akka isinitti gaffin tanevi du'ana matti dufe akkamittin jala'on isaayyaas dufe hindu tasin jedha akkamittin keessaabaata argitani isaayyaas dufe ol isa sireetti ol baaterra reeffa kee bu'a malee deem reeffa keetu bu'ee boollatti gala malee deem fayyaadhaan irraa oliin kaatu edeen kanaaf akkamittin bu'ee iskeal akkamittin bara 15 jiraate deebi'e of ilaale jireenya isaa sakatta'e ana mata jaajila ko wagga 10 wagga 11 sakatta anjir acci debe jireenyan jiraade du fen of sakatta ajir argitani olun af of sakatta u barbaada echud kanavi badisa na matti du fe salpena na matti du fe kana jala olu dafi of ilalu of sakatta u na ma barbaada echud kanavi barum sa sakutala ittanu ratti ega ti ordofa akkamittin ke sabana malin ke sabana guddina kanatti du fura mal gochu qamna sajadu yerobran ittifufe bersi sawante efi hordofun isina wan fetani hordoftanif kabajar gadda waqayyo sina kabaju barum sikeñ ittifufa gara waqayyo akkas qiyasetti gara waqayyo oldebine olilalla kutai sattanu yerotanu qabadde riyadda ammaf garu wan yeroke sallatani nadegesani ulfada waqayyo barake sana ebisu shalom.